time walitti erga wal dubbisnee wayna walitti erganne akkamitti sitti aara? Sun dhugaa jechuun miidiyaa ima fayyadamnaa gareen wartuufi nama argina. Araan takka namatti aaree siin beeku, nama aarsee siin beeku, karoora siin qabu. Keessaayyuu naaf si wali bu'uun kun baay'ee na dabbare sanumaa. Hagam takka Qoy akkatti an si kabaju bu'een beeku ibsu isaati waan takka nan goones waan takka sin goone abs jidduu nagayaa jira. Salaam አለ ምንም ችግር የለም። ከምዳን ወንድሜ ምንድን ነው ነገር ነገር እያልኩ Ana nagarii wayitu fedheen dhufne akka nagarii illee baay'ee si kabaja hordoftoota illee baay'ee kabaja. Tani walitti gayyaan alaal. jedhaa sitti. Maal gaari. Guys, warabbal kaaba ani mo'amuu malee mo'uu malee mo'uu malee mo'achuu jaalladha. Mo'amuu jaalladha. Waanuma hunda keessattuu mo'uun jaalladha. Waanuma hunda keessattuu Nasirratti ergadhe hin number deebisaa hin one jirtu ta'uu malee. jaalladha. Okay? Hin didde. Hin Garuu didde. takka takka Awara mo'amuun biirii koo suma Nasra. jirti ግን waan ni jirti sana dhaga'uu hin barbaadu faamilii. Isin galee? Narraa darbii. ወይ እናሸንፋለን ወይ እዛው እንቀራለን ተያይዘን። Isin galee? Yookiin himmoona yookiin wal qabannee achuma banna jechuuti. Namni gaafa nama arrabse maal gochuu Guyyaa sodaata sanii qoyi. deebinu. Dhuma wayim furdina heelan keessa baddan hundi keessanuu. Wallaahi billaahi. Way boorcii isitti lixxa way dabbaa Nagaa isitti buufna lixxa. itti ergadhee nama. Erga nama arrabse nama sodaata. Wallaahi Dhumatti sadii itti jechuudha. ergadhee na Yezzaa didde. Afraffaa. Wallaahi dhugaa kiyya faamili qoosaa hin jiru. Waa achuma hafna way hin dhufna. Wallaahi Hayi maal kabajaa ta'an qaba. gaa'e waan hin Nama taane guddaa bara. waan taateef. Ani Wayya teessa abduu welcome. shugguxiin teessa immoo Kabajaa qaba waan hin beektu. taane. Just nagahuma gaafadha. Naaf isinillee as Guys, jirti dhugaa isinillee rabbii. waan Jarman jirtu ta'e. Kabbaar kono guys. An Maal Faransi ta'an jira. dubbii sana Kiiloomeetira muraasa laalami. hedduu jira waan Laalami. ta'eef. Aniin aniin teessan tun Kabajaa qabaaf micoon hangafa tiyya. teessan takkutaan 11 jaallattu Nagahuma moomuu gaafadha qabdu. jedheeti. Eh. Jirra wallahi abduu kenna wa alaikum assalaam jirta jaarsana. Geemiin geemii Oromooti miti. Geemiin geemii kiyya garuu jaalala Neegi keessan rabbi arguu sodaa. qaba isin Akkas jechuun namni tokko tokko Oromoo bakka buutee aadaa uffachuullee dhiisnee jirra jechuun nuti amma aadaa Maal jedhaa uffannellee dhufu guyyaa Waraa jala geema laalee maal jedhaa Because waan itti nama qeexan gaafa dhabdan Naayin. maqaa Oromootiin Nasra. jettanii nama qeexa waan ta'eef qeequmsa Wallaahi. keessan jalaa bahuudhaaf dhiisne jechuudha. Nuti aadaa keenya qabrii keessaa osoo danda'ame uffannee osoo osoo awwaalamne nuti tole jechuudha. Innaa Oromummaa keenya jaalachuu hiddarraa isin galee Ayyee akka maakitti Maakiin maal taphataa jirti? bikkaan irraa dhufe irraa hiddarraa eenyummaa kiyya bikkaan Makuushoo irraa maal beeku taate? sabboonummaa kiyya keessa koo na leellise. Konnekshinii kiyyaan jiraami garuu gaayis Osoo waliin dalagaa jira. awwaalamanitti tolu jechuudha. Hin ta'u malee waan hin taaneef shari'aa faalleessaaf malee osoo waliin awwaalamanitti tola jechuudha. Uffata aadaa Oromoo. Hojjetaa jira. Bikka hundatti kaayyadheen deema. Bikka hundatti jechuudha. Mana kiyya kana keessatti uffanni aadaa Oromoo akka waan Yeetii ilaal. Ergee manni wallaahi uffata aadaa billaahi hin seenu. banametti hedduudha. Namni Ana na tokko galchi. akkasii waan qabu osoo akka kiyyaa kanatti. Ukkoo hin seenu laa. Seentee jechuun asirra sila amma Geemiin an taphatu rakkoo jechuun Oromoo rakkoo bakka kan bu'ee kee naa osoo hin ibsite ta'in maatii bakka bu'ee rakkoo arraba san naa akka jette naa ibsite das na jedhe. Ishee Akkanaaf arguun oolaa. kottu bayi bannaatish. Xiqqoo si qabaa jira. Afaan keetii kan hidhattee ችግር እኮ ነው akkana. Kooraan Wallaala wallaala na wayita waan jedhu nama arsa. Ish. Biyaansi konfidensii qabaadhu erga nama arrabsitee itti booda ሆነ ኮንፊደንስ ሊኖር ሆነ ኮንፊደንስ ሊኖር ሆነ ኮንፊደንስ ሊኖር ይችላል maaliif jecha takka jechi itti jettu tokko Abbaan itti yaa amani maal jedhe. taatee isa? Ililli takka darbii yoo hin Narraa qabaanne gurmee bannaa, aayiskiriim na darbii dura yookiin immoo lakkoofsa tokko barreessi maal taateeti? Haajaa Ee, as taa'u jiru natti na arrabsi fakkaate. tokko tazzalaa na arrabsi waan hin taane naan jedhe. Silenya arraba inni naan jedhe isin koottu ol seeni gasti irratti በዲፕሎማሲ መንገድ maaliif akka naan jetteetii maaliif akka na arrabsite si gaafadha jedhee. ይቻላል። ከራ ዲፕሎማሲ ምንም ጭንቅ የለም። አለሙ ፈታ ነው፣ ፍሪደም ነው። ስለዚህ አያስጨንቅም። ሰኒፈን ሲጀን Annan seenu yoo na ergee dhageenye na hin jiru sana ጋበዝኩ በራሴ ፍቃድ ጋበዝኩ። Asinan dabaddabuuf jedhee waan harkaan deemtu seefedha. hin jiru na fakkaata. Haala harkaanii miti kootu sabaa himan. Ishee godhaatu. አታገኝም። አላቅም ነን ቤቱ ዝም ቤ waan ta'eef Isin irraanfataa jirtan argiteetuma akkaawuntii waan kiyya hin irratti jedhina walitti አታገኝም። ለምን ነው የምታገኝ? እዚህ ጋር ላይ ነው እንዴ? እዚህ ስላየኝ ብቻ ነው እንዴ ከነቤቱ አታውቁም። ወጣ ነበር hundi keessanuu. Maqaa Nama kiyyaan waliin gara jiraadhe naa dhibban jecha na irraa beeka. Eenyummaa yoo kiyya sarchi maalummaa kiyya. gootan Kanaafiyyuu hojii meeshaalee waan jechuuf bira hin chokkolina. Maakush Kaala yoo jettan doon booda immoo Assallafachi konfidensii itti jedhu qabaata rakkoon. Sababa namni akkaawuntii maqaa kiyya Nama namni waliin gaafatan assallafachi ofirraa ta'e maasii jiru irraa deema dhiqataa jechuudha. jirta. Macheem assallafash gisee Ana garuu waan hin beeku. assallafash Guyyaa irraa irraa bareeda ammoo. waan hin beekuuf. Tani walitti gayyaana laata. Guyyaa kan bakka ayyaama rabbiin jiru naa ilaalla yaadeen. Maal gaaf guys Alhamdulillah. warabbal kaaba Weerrachu. moomuu malee moomuu malee Ante moomuu tasabbaalle malee soon moochuun asumaa jaaladha nama moomuun arrabsita. jaaladha. Ibsaadha immoo Waan guyyaa hunda irraa itti keessattuu bareeda. moomuun jaaladha. Ayitaa. Waan hunda keessattuu Miqannis nagar የለም Number Wani one narraa ta'uu qannasaa jiru hin jiru yoo dabalaa deemu. okay ይሄ ጨመርኩ። Garuu gis takka takka moomuun suma jirti ግን waan ni jirti sana dhaga'uun ምክንያቱም barbaada. ሪስኪ አተርካን ቀብዱ አንተ Isin galee? rabbii tokko jira nagalchi eessa jirta kasi galchi obboleessa እናሸንፋለን koo ወይ obboleessa እዛው koo እንቀራለን ተያይዘን። mee eenyu Isin galee? besti laayifii gubbaa jira Yookiin Leo himmoona yookiin wal qabannee achuma banna jechuu TikTok kana keessatti. Guyyaa san hin deebinu. Dhumatti. Wayim furdina heelan keessa baddan hundi keessanuu. Wallahi laga'uma si gaafatu manumaa yaadeen Way dhufne boorcii isitti lixxa way dabbaa isitti lixxa. Dhumatti. Dhumatti jechuudha. Maal taate? Ezaa kan. Wallaahi dhugaa kiyya faamili. Qoosaa hin jiru. Way achuma maal hafna. jedhu maal jedhu Way hin dhufna. Hayi maal taatan gaa'e waan hin taane bara. Ani hin teessa shugguxiin teessa mootii galuun waan hin taane. Guys dhugaa rabbii. Beeka abbaa rukkoono guys maal taataniiti dubbii tana laalame laalame aniin aniin teessan tun micoon teessan takutaan 11 jaallattu moomuu hin qabdu. Eh Girrii fedhanii jira namni kun hin jiraami yoo ni bakka girri Geemiin girrii geemii Oromooti miti. Geemiin geemii ifalli kiyya qabu garuu ajandaa kana su'aan si jaalala galee keessan arguu qaba. ammoo itti kun nama dhibbaa Akkas fi jechuun jira tokko dhibba tokko shan Oromoo gahee bakka buutee aadaa uffachuullee dhiisnee jirra jechuun nuti amma aadaa uffannellee dhufnu guyyaa geema keenya. Because waan itti nama qeexan gaafa dhabdan maqaa Oromootiin jettanii nama qeexa waan ta'eef qeequmsa keessan jalaa bahuudhaaf dhiisna jechuudha. Ti aadaa keenya Agin guys, qabrii hin keessaa jiraami. osoo danda'ame uffannee osoo qabba osoo awwaalamne nitu tola jechuudha. Innaa Nasraatiin na baay'ee kabajaa Oromummaa baay'ee keenya jaalladha. jaalachuu Nama yeroo dheeraaf wal hiddarraa beeknu isin galee yaani yaani akkamaatitti kabajaa guddaa solii qabna. bikkaan irraa dhufe Soo irraa warroonni akka biratti hiddarraa bitanii haasawa asiin duraa walii eenyummaa kiyya gad bikkaan dhuftanii irraa maal beeku jettan tokko ni sabboonummaa jiraan. kiyya keessa Nama koon leellisa guddaadha jechuudha. jechuun kiyya Osoo waliin nama narra awwaalamne guddaa fi tola kabajaa jechuudha. nama Hin ta'u qabuu fi malee waan hin taaneef soo shari'aa nama akka faalleessan nama malee guddaa osoo waliin laaluudhaa awwaalamne jechuudha tola malee jechuudha. haasaa Aadaa kuttanii Oromoo akka hin isin taane bikka fuutanii hundatti yoo kaayyadhee dhuftanii hin deeman bikka hundatti jecha hin jechuudha. taanee fi Mana kiyya kana keessa jechoota hin taane uffanni itti aadaa kennitan Oromoo warri miidiyaa kun isinii malee akka waan እና manni Sama uffata gochuu aadaa barbaadeti banametti garuu isin hedduu immoo namni of tokko akkasii darte. waan qabuun soo akka kiyyaa kanatti. Akkas. Rakkoo Geemiin tokko ani nama tokko waliin hin taphadhu qabnu Oromoo jechuun bakka miidiyaa kana bu'ee osoo hin gubbaatti ta'in isin maakii jiru. bakka bu'een taphadha. Akka akka Anna beekanitti. mee namni biraa kamii as Jabba jirtu? jirti yeroo haadhi irra. Bareedduu dura afaan Wallahi. keetii kan hidhattee kan irraa carqii buusi. Anuu si waama raatee maaliin? Kotteedhaani. Idunna ixaraa ibsaa balutti. Ba warraa si Inni deemaa inni deemaa awwalloo. Abbaa biyyaa maal taateet isa? Ilillii takka darbii yoo hin qabaanne aayiskiriim darbii yookiin immoo Ka'ee lakkoomsa tokko barreessi maal taateeti? Haajaaf as taa'u jira natti fakkaate. naantee Wayi. waan namni godhaa isin jedhe deema godha. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim. An namni yoo nan dhageenye na aarsaa bar. Hin jirtu as jala. Namni baay'atiin isaa mana Keessa museenaa. ilaali hin jiru na fakkaata. Maal dalagaa jirtu museen? Qoomii sheer godhaafi. Baakoo maam. Isin irraanfataa jirtan akkaawuntii kiyya irratti maxxansuu Oromiffaa? irraanfattan. Gizee wanti gootan gizee beeksistan Dheebota. akkaawuntii kiyya tana iskiriinshoot gootanii Mirinda. kaa'uu qabdan. Akkaawuntii Yaa. maqaa kiyyaan gara dhibba ni ga'a ka jiru. Yoo sarchi gootan maakishaa maakush maakii orroo maakush maakii orroo Jira. assallafa jee banadhee dhufuu deema amma. Sababa namni akkaawuntii maqaa kiyyaan banate assallafachitti jijjiiruu deema jechuudha. Macheem assallafash gizeen godhu Yaa aboo cufaa assallafash hin baatin taatanii isiin dhuftan asirraa himatti waan mul'ataa hin jiru beekuuf. maasaa godhamu. Hin Tani bananne walitti jettee gayyaa garuu jira. isiin waan takka. Kijiba. Maal gaayis warabbal kaaba ani moohumuu malee moohuu malee moohuu malee moochuun moomuun jaaladha. Sin egaa Waanuma hunda odaa keessattuu gaara moo'uun koo jaaladha. jalaatti Waanuma hunda keessattuu nama number galchuu one ta'uun beektuu jaaladha. miree. Okay? Hin Garuu seentaa? takka takka moomuunis numa jirti. An nama hin galcha namni viidiyoo Waan hin banatin das nan mijatti jedhu sana maal.